Jiruu gabrummaa sirratti qabsooynu amma gargaarsi keenya rabbuma. Diinni sirraa gammadee sitti kan ta'e nama. Yaa jiruu gabrummaa dhume gataan kee harroorrifama. Silmaan Oromoo daangaa tarkaanfatee fincilee mirga isaa farmu tuqqisiisee tokkummaan baranaa diina qalbii cabsee anfariirsee waraana nuti dhubaasee. Obsilmaan Oromoo daangaa tarkaanfatee fincilee mirga isaa farmu tuqqisiisee tokkummaan Oromoo diina qalbii cabsee anfariirsee waraana nuti dhubaasee. Hidhaa fi ajjechaan hamilee nu cabsu fincila gabrummaa eegalee laaffisu. Hidhaa fi ajjechaan hamilee nu cabsu fincila gabrummaa eegalee laaffisu. Jiruu gabrummaa sirratti qabsooynu amma gargaarsi keenya rabbuma. Diinni sirraa gammadee sitti kan ta'e nama. Yaa jiruu gabrummaa dhume gataan kee harroorrifama. Haddaa baranaa meeqa habbuuqannee waan tufne guyyumaan eeguuf liqimsinee handaqa Bishooftuu keessa jirmaan dhumnee godaansaan qurxummii dhaafira tataane. Wayi haddaa baranaa meeqa habbuuqannee waan tufne guyyumaan eeguuf liqimsinee akka lammii biyyaaf keen qabne taane saba seenaan qabneen saba muudanne. Galatoomii gooyite akka hunda qabda kee baqachiifte fuula namaa dhaabda. Yoobsi yaadamiitu kadhiteetti naftu aduun bilisummaa nu bari'uun ooltu. Jiruu addunyaa hongeessituu milkeessitu akka fedhii namaan taatu tokko sirraa gammadee sitti galteetu nama. Yaa jiruu addunyaa amalli kee yoom namaan farkama.